Jawar Mohammed. Tole. በቅርቡ አንዳንድ ቦታ ላይ መፈንቅለ መንግስት እናካሂዳለን ብሎ አንዳንድ አባቶቻችን ጭራሽ አይሳካም። የመንግስት ኃይሎች ከፍተኛ ሰብአዊ መብት ጥሰት ፈጽመዋል። አንደኛው ጅምላ ግድያ ነው። ጆዋር መሐመድ ፓርላማ ጉቱ አከናቲ ኮፈልቺሴ ማኒ መሪ በከ ቦታ ኡመታ ሰብሰባ ኢዲሌዳ ከናራታ ይረቲሜ ማልቱ ጎረሜ ጋፊ ኡመኒ ጋፈቴፊ አከሱመ ደቢቻ ሙሚች ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ደቢሳን ከሰቱ መፈንቅለ መንግስቲን ኦብሌያን ጉርጉዶ አናራቲ ያለሜት ጅራ ጀቹዳን ዋይ ፎንቆልቸ ሞቱማዳ ካኑቲን ደጋሂን ከለቺቲዳን ታሐመ ጀቹዳ ከናራትስ በ ዋንሳን ጃና ከሱማ ዋይ ነገኛቲን ወልቀበቴ አከሱማ ጋፊሌ ማና መሪ በከ ቦታ ኡመታ ከሳ ካን ጋፊሌ ጀጀብዱ ታን Sanisa gato kolin dhaggeeffannaa namdoddu moobaala biraa bagara deebiidhaan gara chaanaala kiyyaa dhuftan isin jira. Paarlaamaan biyyattii sabsabaa idilee isaa kan taa'e irratti har'a bakka bu'oota uummataa irraa gaafiileen adda addaa kan gaafatamee fi akkasuma deebisaa muummichi ministeeraa deebisan keessaa muraasa jechuudha. Keessattuu waa'ee mafanqala mangistiidhaatiin wal qabatee akkasuma gaafiilee jajjaba haadhoitu namoonni gaafatan jiru jechuudha. Kutannoodhaan waan hawaasa keessa jiru kan dhugaadhaan wal qabatu jechuudha. Kan faaruu qofaa miti jechuudha. Kan me waa'ee Jawaaritti as deebina. Me kanaan wal qabate jechuudha. Gaafii keessattuu waa'ee nageenyaatiin wal qabate akkasuma gartee waa'ee rakkoo Oromiyaa keessatti naannoo Amaaraa keessatti deemaa jiruun wal qabate gaafatamuu baadhus asumaan isiniif hima jechuudhaan kan muummichi ministeeraa dubbate waa'ee fonqolcha mootummaadhaa kan jedhudha. Me haasawa isaanii akka tokko dhageeffanna. ከጠመንጃው ጠረጴዛ እንሂድ ኤርትራም ያላችሁ ኬንያም ያላችሁ አሜሪካም ያላችሁ ኑ ብለን እኮ እዚሁ ቤት ነው ጥሪ ያቀረብነው። በሰላም ያ ሁሉ መጥቶ አይ የመጣውት የተጋበዝኩት ይመስለኛል 4 ኪሎ ነው ያካሮንማ ጫካ አሉ እንጂ ለውጡ ጋብዟል። የኛ ሰፈር የኛ መንደር የኛ ብሔር እንተው እንደመር በጋራ እንሁን። እንዲያውም እግረ መንገድ ጥያቄውን ባይነሳ ለአባቶቼ ለታላላቅ ወንድሞቼ ምክር ቢጤ ልለግሳቸው። በቅርቡ አንዳንድ ቦታ ላይ መፈንቅለ መንግስት እናካሂዳለን ብሎ አንዳንድ አባቶቻችን ውይይት ያደርጋሉ። መፈንቅለ መንግስት ኢትዮጵያ ውስጥ አይሳካም። እኛ ወታደሮች ነን። መፈንቅለ መንግስት እንዳይሳካ አድርገን ተቋማት ተሰራ። ኢትዮጵያ ውስጥ መፈንቅለ መንግስት አንዴ ተሳካ የዛሬ 50 ዓመት። ከ50 ዓመት በኋላ ብዙ የሚረቡና የማይረቡ ሙከራዎች ነበሩ፣ አልተሳኩም። አሁን ጭራሽ አይሳካም ጭራሽ። እና ለወንድሞቼ ለታላላቆቼ ምክር መስጠት ፈልገው ጊዜ አታባክኑ። የወዳጆቻችንን አገር ገንዘብ አታባክኑ። ጌስት ሃውስም አታጣቡ። አይሳካም። በግጭት በጦርነት በሽፍታነት በመፈንቅለ መንግስት ስልጣን ኢትዮጵያ ውስጥ መያዝ ማለት ብሎኑ እንደተበላበት ጥርስ ማለት ነው። የሚሽከረከር እንጂ የማይሻገር ስፓናቶ የሆነ ብሎን ዝም ብሎ የሚሽከረከረው አያስርም አይሻገርም። እዛውም ቦጭ እዛው መርገጥ እንጂ መሻገር አይችልም። በተደጋጋሚ እንደዚህ አይነት ምክር ስንለግስ ቀለል አድርገው የሄዱ ሰዎች በኋላ ዋጋ ይከፍላሉ። ለተከበረው ምክር ቤት ማረጋገጥ የምንፈልገው ዛሬ ሰላም እንዲሆን እኛ የምንፈልገው ለሰላም የሚከፈል ማንኛውም ዋጋ ለመክፈል ዝግጁዎች ነን። ለምን ከሰላም ውጭ ያለው አማራጭ እንደ ሞት አንበሳ ዋጋ የለውም እንበልና ይሄ የማይሳካው ነገር ተሳካ እንበል። አሁን ኢትዮጵያ ውስጥ የሆነ ሰው ገለን ይዘው አድርገን መፈንቅለ መንግስት ብናደርግ ኢትዮጵያን ሌላ ሱዳን እናደርጋት እንደሆነ እንጂ ሀገር ሆና እኛም መንግስት ሆና አንቀጥልም። መቼም ሸኔ የኦሮሚያው ሸኔ ተሳክቶለት አዲስ አበባ ቢመጣ ምን ያደርጋል? ኢትዮጵያን ያፈርሳል እንጂ ከወዲሁ ካለኔ ሌላው ሰው አይደለም የሚል ሐሳብ ይዞ አማራ ክልል ያለው ሸኔ ቢመጣ ምን ያደርጋል? የአባቶቼን ርስት ወርሳለሁ እያለ ይሄ የሁላችን ርስት ነው። የአባቶቼ አይደለም የአባቶቻችን ርስት ነው። የጋራ ርስታችን ነው። በጋራ ልንወርሰው ልናለማው የሚገባ ነው። ይሄን ሐሳብ ይዘህ ቢሳካል hidhannoorraa qawweerraa gara xarapheezaatitti kottaa kan Keenyaa jirtanis kan Ameerikaa jirtanis kan Eertiraa jirtanis qaama kam akka ta'e yoo beekuu baanne jechuudha. Jechuun yaamicha kottaa karaa nagahaatitti as bakka amma jiru kanattidha kan isin yaamne jijjiiramni hunda keessaniyyuu isin waameeti jira. Qoqqoodamiinsaa fi faffaca'iinsa adda addaa dhiisaatii saba kiyyaa saba akkasiiti jettanii qoqqoodamiinsaa fi gartee haala akkasiisan dhiisaatii walitti dammaramnee walitti edaamnee tokko taanee tokkummaadhaan
akkasitti waliin jiraannaa biyyi kan hunda keenyaati haala saniin tokkummaadhaan walis dammaramnaati koottaa kan jedhudha. Sabsabaa jechuun paarlaamaa kana keessa isin waamne paarlaamaa kanatu isin waame mana marii bakka bu'oota uummataa kanatu isin waame koottaa gara mana marii bakka bu'oota uummataa kanatti jechuudha. Natti fakkaata. Asumaan ammoo yoo gaafatamuu baadhellee waan isinii ibsu tokkotu jira. Dhiheenya kana iddoo tokkotti bakka adda addaatitti abbootiin keenya tokko fonqolcha mootummaadhaa goona jedhaniiti mari'ataa turanii. Itoophiyaa keessatti fonqolchi mootummaadhaa hin danda'amu. Itoophiyaa keessatti waggaa 50 dura yeroo takka qofa waggaa 50 dura tahameeti jira amman tan ammoo gonkuman danda'amu. Nuti ammoo loltuudha sirna fonqolcha mangistii irratti geggeeffamuu hin dandeenye ijaaraneeti jira gonkuma hin danda'amu. Obboloota kiyya gurguddaa sanii fi jechuun warra mafanqala mangistii jechuun fonqolcha mootummaadhaa irratti godhesan jechuudha. Obboloota koo gurguddaa sanii fi ergaan ani dabarsuu barbaadu waan hin danda'amnetti yeroo keessanis hin gubinaa mallaqa keessanillee hin qisaasinaa. Itoophiyaa keessatti karaa jeequmsaatiin karaa wal waraansaatiin karaa qawweedhaatiin shiftummaadhaan akkasuma fanqala mangistii yookiin ammoo fonqolcha mootummaadhaatiin aangoo qabatuudhaaf deemu jechuun akka biloona biitee hin qabne kawaa hin hiine kam akkanumatti gartee nyaatameetiin dhume kama deemu san ufumaa isaatiin naanna'uu malee kan waan hidhuu barbaadan san hin hiine. Kanaafuu akka gartee biloona isbaanaatoo ta'ee kan achuma gartee micciirameetiin ufumaa isaatii deemee bakkuma sanitti naanna'uu malee kan waan san hin hiine. Yeroo adda addaatitti gartee gorsa babbareedaa akkanaa kana yeroo kennanuu fi warri gartee laaftutti ilaalaniitiin jedhan aarsaa isaan kafalchiisaa kan jedhudha. Kabajamoo mana marii kanaaf ammoo waanin ani isiniif mirkaneessuu barbaadu nuti nagaa feena nagaadhaa fi aarsaa kamiyyuu nagaadhaa fi aarsaa kamiyyuu ni kafalla. Maalidhaa fi nagaa haalatti wanti jiru akka leenca du'eeti. Leenci du'ee sareedhaa gadi homaa faayidaa hin qabu jechuudha jechuun leencummaan isaa akkaataan durii mootummaa isaa sunumaa hin jiru akka jechuudha. Kanaafuu nagaadhaa fi aarsaa barbaachisu kamiyyuu ni kafallaa kan jedhudha. Ta'ee haa jennu jedhan fakkeenyaaf meebii jechuun yoo ta'e jechuudha. Ta'ee haa jennu fakkeenyaaf karaa finqila yookiin ammoo karaa jeequmsa adda addaa saniin tahame jechuun mootummaa qabatan jechuun yoo Suudaanii lammaffaa godhuu taate malee faayidaan biraa hin jiru. Fakkeenyaaf karaa saniin dhufame amma abaa'uun waan isaan jiranidha beekaa. Shaneen haa jennu shanee Oromiyaa waan inni jedheedha beekaa. Shaneen fakkeenyaaf hamma dhuftee Finfinnee yoo dhufte maal waa gootii jechuun ana malee namni hin jiru jechaati kan isaan deeman. Akkasuma shaneen naannoo Amaaraa yoo dhufe maal waa godhaa ristii abbaa kiyyaa jecha deema. Ristiin abbaa kiyyaa as keessa jiru ristii abbootii keenyaati kan as jiru jechuun dhaalma abbootii keenya hundaatii kan as jiru kan jedhudha. Jechuun deebisaan Dr. Abiyyi gaafii achi hawaasa keessaa ka'ee irratti deebisaan kenne bal'aadha. Jechuun waa'een fonqolcha mootummaadhaa kun dhageessanii jirtanii jechuun iccitimaadhaan mari'atame jechuudha. Iccitimaan taa'ame natti fakkaata. Eenyu akka ta'e hin himne haa ta'uti ammoo as keessatti akkuma amma dhageessan kana jechuudha. Obboloota kiyya gurguddaa abbootaachin jedhe fakkeenyaaf abboota keenni tokko bakka iddoo adda addaatitti fonqolcha godhuudhaaf taa'anii jedhe ammas deebi'ee obboloota koo gurguddaa jedhe kam akka ta'e namaaf hin galu. Deebi'ee ammoo haa ta'uti ammoo waa'ee hidhattoota shanii jedhuu fi shanii Amaaraa fi shanii Oromoo waan inni jedhee beekee san kaasan jechuudha. Waan kana walitti aanseeti kan inni kaasa jechuudha. Jechuun yoo fakkeenyaaf saniin wal qabate sin beenu yoo kabiraata illee beenu garuu ammoo obboloota koo gurguddaa jedhee gara kana ammoo abbootii keenya jedhaniiti jiranii finqilli kun kam akka ta'e yoo beekuu baanillee jechuudha. Tole hayyeeme gaafiilee bakka bu'oota uummataa irraa ka'ame keessaa kan dhugaa irratti hundaa'ee yeroo garagaraatitti warra kanaadha. Kan paarlaamaa kana paarlaamaa fakkeessu jechuun warra kaabaa kana jechuudha. Kan paarlaamaa kana paarlaamaa fakkeessu yeroo adda addaatitti mee gaafii inni gaafate xiqqashoo takka. የመንግስት ኃላፊዎች በተለያየ ጊዜያት በተደጋጋሚ ስለ ሀገራዊ ምክክርና ስለ ሽግግር ፍትህ ሲያነሱ ይደመጣል። ነገር ግን ከሀገራዊ ምክክርና ከሽግግር ፍትህ በፊት መቅደም ያለባቸው ነገሮች አሉ ብለን እናምናለን። ከነዚህ ውስጥ አንደኛውና ዋነኛው የእምነት ግንባታ ወይ መንግስት በህዝቡ ዘንድ እምነት አልገነባም ብለን እናስባለን። ጋፊን አንቀቡ mootummaan kun bulchiinsi ammaa kun yeroo adda addaatitti waa'ee mariidhaatii fi akkasuma gartee waa'ee haqa ce'umsaa kan amma jedhame kana jechuun kan amma taa'amaatiin ture san jechuudha. Waa'ee kanaati dubbataa. Kanaan duratti ammoo mootummaan waan sirreessuu qabu tokkotu jira jenneeti amannaa. Inni kunis uummataa fi amantummaa qabaachuudha. ይህም የሚገናኘው ከሰብአዊ መብት ጥሰት ጋር የተገናኘ ነው። ባለፉት 10 ወራት የአስቸኳይ ጊዜ አዋጅን ሰበብ በማድረግ የመንግስት ኃይሎች ከፍተኛ የሰብአዊ መብት ጥሰት ፈጽመዋል። ከነዚህ ውስጥም አንደኛው ጅምላ ግድያ ነው። በሰብአዊ ዜጎች ላይ በሰላማዊ ዜጎች ላይ ባልታጠቁ ዜጎች ላይ ጅምላ ግድያ ተፈጽሟል በበርካታ የአማራ ክልል ከተሞች። ሌሎች የሰብአዊ መብት ጥሰቶችም
እንደ ጾታዊ ጥቃት፣ ድብደባ፣ ዘረፋ፣ ንብረት ማውደም፣ የሲቪል ተቋማት፣ በጤና ተቋማት፣ የትምህርት ተቋማት ላይም ውድመት እንደደረሰ እንዲሁ በርካታ ምስክሮች የገለጹበት ሁኔታ ነው ያለው። ሌላው የሰብአዊ መብት ችግር በፖለቲካ አመለካከት ልዩነት ምክንያት በርካታ ፖለቲከኞች የምክር ቤት አባላትን ጨምሮ ታስረዋል። ጋዜጠኞች፣ አንቂዎች፣ በአጠቃላይ ዜጎች በማንነታቸው ምክንያት በተለይ በአማራ ክልል ደግሞ አማራዎች በጅምላ ለወራት በስር እየማቀቁ ይገኛሉ። ከየምክር ቤት አባላት ስናነሳ ተደጋጋሚ የተገለጸው የምክር ቤት አባላችን አቶ ክርስቲያን ታደለ የመንግስት ወጪ አስተዳደር ቋሚ ኮሚቴ ሰብሳቢ ሆኖ መንግስትን ከምዝበራ ያዳነ በሰላማዊ ትግል በእጅጉ የሚያምን ሰው ነው። እንግዲህ 1 ዓመት ለሚሞላ ጊዜ እየማቀቀ ያለው መሰር ሌሎቹ ከለውጡ ጋር ከእርሶ ጋር አብረው የሰሩ እንዳነ አቶ ዮሐንስ ባያሌው፣ ዶክተር ካሳ ተሻገርና አቶ ታዬ ደንዳ ያሉም ለውጡ ስህተት ፈጽሟል፣ በትክክለኛ ጎዳና እየሄደ አይደለም ብለው ስለሞገቱ ብቻ እንዲሁ ለወራት ታስረው አማንቱማ ጅሩ ጅሩ ዋሄረኮ ሚርገድ አላ ኢልማ ናማቲ ዳኒ ወልቀበቴ ባቲሌ ኩርነን ደርባን ከና ፈኬና ፊ ጀደ ናኖ አማራ ከይሰቲ መጋሎት አዳዳ ከይሰቲ ጀደ መጋሎት አለ ለካሄ ፈኬና ፊ ጎንደር ባህርዳር ወሎ ሀላ በካዳዳ አላ ለካሄ ቹዳ ካንን ከይሰቲ ሞቱማን ነሞተ ሲቢሊዳ ከነገሃ ኢረቲ አጀቻ ጁምላዳ ሳሚቻ መነን ነገሃ መነን ኢሳኒ በርበዴሱ አከሱ መገርቴ ዋን ሚርገድ አላ ነማዳ ሄዱ በሌሰን ሄዱ ዳራወቴት ጅራ አከሱማ ረኮ mirga dhala namaa kan biraatu jira eenyummaadhaaf hidhamuu jedhe fakkeenyaaf fi haga miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa kan as keessa jiraniidhaan bahuudhaatitti hedduun isaanii amaara waan ta'aniif yookiin ammoo eenyummaa isaanii qofaa fi kan hidhaa jirantu jira kan jedhudha jechuun dhaan gabaabsee jechuu barbaadeeti. Fakkeenyaaf as keessatti hedduun namaa waa'ee faaruudhaatiin akkuma isin beektan cabacabaadha paarlaamaan Itoophiyaa kun jechuudha. Angurbaa kana jechuun yeroo hedduu warruma kaabaa kana dinqisiifanna fakkeenyaaf kana yeroo jedhu fakkeenyaaf kun waa'een warreen mirga dhala namaatiif falmu kan biyya keessaa kan biyya alaatillee mirkaneessee kan jedhudha gurbaan kun gartee ragaan inni jechuun ragaan inni dhiheeffate jechuudha. Oromiyaa keessatti kan rakkoo mirga dhala namaa irratti deemsifamaatiin jiruun wal qabatee kan biyya keessaa fi biyya alaatiidhaatillee karaa human raayitiin karaa gartee akkasuma komishinii atta ka biyya keessaatillee yeroo adda addaatitti gabaasetu jira. Takka nama waan akkana kana dubbatu ageessanii yoo guddate nagaa kan jedhudha. Arroolee kan isaan gaafata waa'ee nagaa kan jedhudha. Ifaa bilisatti mootummaan ajjeechaa jumlaadhaa saamicha manneen uummata nagahaadhaa uummata qulqulluudhaa gubu akkasuma hidhaa jumlaadhaa kan jedhu raawwateeti jira. Dura amantummaa kanatu dursaadha. Ce'umsaa yookiin ammoo gartee ce'umsaa yeroodhaatiif akkasuma yookiin ammoo waa'ee marii isa jedhamu kana dura amantummaa mootummaadhaati kan dursu kan jedhu haala kanaan gaafate jechuudha. Warri kun dhugaa dubbachuu fi paarlaamaa kana ka paarlaamaa fakkeessuun warruma kana natti fakkaata jechuun gaafa wayyaan illee akkasuma warruma kana dhugaa dubbachuuf kan gartee paarlaamaa fakkeessu jechuudha. Namni waan adda addaa jechuu danda'a keessattuu jedhe fakkeenyaaf warra gaafa jijjiiramaa isinii waliin hojjetaatiin turan warra akka Yohaanis Boyyaaloo akkasuma gartee kan akka Taayyee Danda'a Reedoo fa'aa amma mana hidhaa keessatti warra gaafa duraa ce'umsa isinii waliin hojjetaatiin turetu mana hidhaa keessatti dararamaatiin jira. Deebisaan itti kenname akkuma jirutti ta'ee jechuu kiyya gaafiilee akkanaa kan gartee dhugatti hawaasa keessa jiranii namni gaafatu warra kaabaa kana dhugaa dubbachuuf warra amaaraa kana jechuudha. Jechuun itti dabaluu danda'a amma namichi horillee itti dabalamuu danda'a warra akka Kiristaan Taaddalee kan inni har'a gartee sagalee ta'uu fi barbaade kan akka Taayyeedhaa kan inni dubbatuu fi barbaade kanatti dabalamuu danda'a. Garuu akkaataa isaan itti gartee ofirraa bahaniitiin haqa uummata keessa jiru akkasitti dubbatuun isaanii hedduutu akkana dinqisiise hedduutu akkana ajaa'ibsiise dhugaa dubbachuuf. Asirratti Dr. Abiyyi jechuun xixiqqeessitumaan irra dibaadhaan kan inni bira dabre mootummaan uummata isaa waan ajjeesuuf hin jiru jumlaadhaan hin ajjeesu uummata isaa hin saamu si akkamitti uf ajjeefna akkamitti uf saamna ufis mootummaan ofii isaatii uf hin ajjeesu ofii isaatii uf hin saamu kan jedhudha jechuun uummata isaa hin ajjeesu uummata isaa hin saamu si jechuun wanni jedhame kun waan faallaa mootummaati mootummaan kana hin godhu jechuu isaaniiti kan jedhudha garuu gurbaan waan warri mirga dhala namaatiif falmu kan biyya keessaatiif kan biyya alaallee qorannoodhaan mirkaneessee qofarra dhaabbannee yoo dubbanna jechuudhaan jechuudha kan inni gaafate. Tole hayyee kan biraarraa paarlaamaa guutuu kan kofalchiise waa'ee Johaar Muhammad hedduutu akka na ajaa'ibsiise waa'een Johaar Muhammad jechuudha. Jalqaba irratti yeroo gartee carraa namoota akka achirratti dubbataniif gaafii gaafataniidhaaf yeroo kennamutti akka carraa tahee namichi abbaadhaa fi ilmaan illee maqaan isaa Johaar Muhammad jechuudha. Yeroo maqaan isaa waamameetiin haasawatti seenuu namicha immoo afaan Oromootiin dubbatee jechuudha. Paarlaamaan guutuun bashaqeetiin koflee jechuudha. Akka dabbaramellee kan gartee rafellee hirribaa ka'ee jechuudha. Bee viidiyoo xiqqashoo sana dhageeffadha. በመቀጠል የተከበሩ ጆዋር መሐመድ ቶሌ ገለቶማ ከበጀሞ
kabajamoo muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed gaafiiwwan miseensota mana mariitiin dhiyaataniif ibsa kennuuf gidduu keenyatti waan argamaniif onneerraa galateeffachuun barbaade. Maqaan isaa Johar Muhammad ta'uu itti aansee ammoo afaan Oromootiin jechuun mana marii bakka bu'oota uummataa kana keessatti afaan Oromootiin jechuun nama afaan Amaaraan dandeenye Johar afaan Amaaraan danda'uu kiyyaa fi miti paarlaamaan Johar ta'uudhaaf namuu girrim jedhee deebii ammoo yeroo inni tole jedhee afaan Oromoo haasa'utti eegalutti namuu Joharii kaan yaadateeti paarlaamaan guutuun kofilee jechuudha. Waan ajaa'ibaati hatta Dr. Abiy illee kofilee ture jechuudha yeroo sanitti. Johar Muhammad yeroo jedhamu bakka maqaan paarlaamaa keessatti illee biiroo keessatti illee qaalichuma diimaadha jechuudha. Qaalichi diimaan hedduu gurra nama hedduu keessa seeneeti jira. Hedduu takka na ajaa'ibsiise akkaataa gartee paarlaamaan guutuun harar jedheetiin itti kofilee kanatti jechuudha. Tarii namni gariin eessumaa Johar asitti dhufe ka jedhu illee hin dhabamu yeroo sanitti. Yeroo afaan Oromoo san dhaga'utti tarii Joharii makaantu qaalichuma diimatu as keessa seenee laata jedhee namni muddamillee hin dhabamu. Akka kanatti gartee namuu har jedhee kofiletti jechuudha. Asumaanuu mukii irraa galchee jechuudha jiddumaanuu namichi Johar Muhammad ta'uudhaan afaan Oromoo dubbatuudhaan Johar Muhammad paarlaamaa seenee eessaa nutti seenee jechuudhaan hedduun namaadha akkasitti har'a jedheetiin itti kofile jechuudha. Waa'ee mana marii bakka bu'oota uummataa kanarratti kaa diinagdeedhaan wal qabatee akkasuma gartee waa'ee nageenyaa, waa'ee misoomaa, waa'ee barnootaa, waa'ee fayyaa hundarratti iyyuu gaafiin gaafatame akkasuma deebiinis deebifameeti jira jechuudha. An keessaa kanuma muraasaadha jechuudha kanneen isin dhiyeesse. Ana Abduu Mubaarak Biraayyaa hanga qophii biraatti waliin deebinutti nagaan naa tura.